Jalqabuma daa'imummaa kaaseen sirbaa fi wallee jaalladha jechuun hima. Weellisaa Abdii Abiib Usmaan magaala madda aartii afaan Oromoo kataatte Dirree Dhawaa naannoo Laga Harreetti kan dhalate Abdiin baandii Afran Qalloo keessatti weellistoota hangafoota ilaalaan guddadhe jedha. Gaafa nuti ijoollee san akkasitti tapha isaanii ilaalleeti nutis tapha kanatti seenne jechuudha. Sirbi inni jalqaba ati hojjette yookaan maxxansite maal jedhama hin yaadattaayyuu? Qara billawni koo gamni lachuu kajuu. Qara billawni koo gamni lachuu. Qaniina dawwiidhaan halaalchuu. Malayyaa isaaniin wal fakkaachuu. Malayyaa isaaniin wal fakkaachuu. Yeroo kanas fedha muuziqaa hedduu kan qabu Abdiin garee muuziqaa yeroos magaalaa Dirree Dhawaa keessatti hundaa'ee jiru keessatti hojii aartii aansee jechuun dubbata. Laala lakkoofsa jirame A B maali jennee gaafas kaa isaan Afran Qalloon Eedha. B ammallee Urjii Bakkalchaati jedhaniin C'dha nuti. Maan jedham ture maqaan keessan? Maqaan keenya Arsal jedhaniin. Maal jechuudha? Ergee afaan Arabaati. Gareen keessan yeroo sanii eenyu faa ture ree? Muktaar Bakar Usmaan, Adamee Ibsaa, akkasuma ammas hangummaan kunuu hin goomu. Amma jiruu lubbuudhaan marti isaaniiyyuu? Tokko du'e Adamee Ibsaa jedhaniini. Akkasitti isa kan dura dursu muuxannoo muuziqaatis dhadha'uutis dura bare. Isaan nu hooggane jechuudha nutis. Weellisaa Abdii Abiib Usmaan gareewwan kanneen waliin ta'anii keessumaa bara 1991 keessa Harargee keessatti agarsiisa muuziqaa sabaaf agarsiisuu itti fufnee jedha. Nutis garee keenya wajjin uffanni keenyalleen magariisa akkasitti dirree eegallee achirraa mana mazagaajaa taphannee uummanni guyyaa 5 walirra taa'ee nu laale. Alas jechuu. Egaa. Bara jijjiiramaa keessaa kun bara 1991 keessa jechuudha. Egaa. Abdiyyuun kaan kan inni ittiin beekamu sirba inni bara 1977 keessa sirbedha. Yeroo sanas mootummaan Ziyaad Baarree kallattii ba'aatiin Itoophiyaa weeraree waan turee fi walleewwan onnee nama kakaasan weellisee akka turee fi yaadannoo alas qabus VOA'tti akkasitti hima. Gaara gubbaatti ol baanee Dirree Dhawaan gaaraan marfamtee jirti. Akkasitti madaafalaa gaara gamanaa duubaa nutti gadhiisan. Lola sana keessatti firoonni kee kan lubbuu dhaban jiru yeroo san? Waa takka hin jiru. Dhugaatiin ijatiyyaa jijjiiran qomatiyyaa harkaan simmaraa kaarsamarraa barandoorretiyyaa. Sabi kana dhaga'e maal siin jedha yeroo sana? Waay biyyaan wali qabamee laal. Waraanni achii as loluu ture nu loluu ture. Afaan qawwee karaa Soomaalii garagalche warra duraan Soomaaliin sossobdee uummata keenya gaalaan fiddee qawwee fiddee dura neeyite. Gaafa sirba sana raadiyooniidhaanis ta'e gaafa namni akkasii waraana sana keessatti dhimma itti ba'u maaltu sitti dhaga'ama ture? Injifannoo uummanni keenya injifatee jecha gammanne jechuudha. Hojiin tiyyaas fuula godhatte jechuudha. Yeroo sanas mootummaan dargii isa badhaasuu baatus achis gara magaalaa Hararitti fiduudhaan miseensa gumii aartii tokko keessatti akka inni miseensa ta'e hojjetu taasiseeti jira. Weellisaa Shantam Shubbisaa weellistoota Abdiyyuun itti siqeenyaan quba qaban keessaa isa takka. Shantam yeroo dubbatu Abdiin dandeettii walaloo barreessuutii fi sirba qopheessuu guddaa qaba jechuun dubbata. Baandii Afran Qalloo jedhan malee baandii 5 Dirree Dhawaa keessa jira. Baandiin cuftinuu ilmaan Afran Qallooti. Tun Biiftuu Ganaa, Hiriyaa Jaalalaa, Maskoob Laga Harree, maqaan isaa Tokkummaa Jaalalaa, Arseenaal fi Urjii Bakkalchaati. Abdiyyuun dura Arseenaal irraa eegale Adamee Ibsaa fa'aa wajjin. Yeroo baandii ati hundeessite keessa hojjetaa ture sana bakka kam kam deemtaniitu kan isin agarsiisaa turtan qophii muuziqaa qabdan? Hararguma keessa deemnee agarsiisuu ture. Abdiyyuun Haramaayatti agarsiisee, Dadaritti agarsiisee, Dhalanqoo, Ciroo, Baddeessaa hanga Machaaraatti deemnee wallifni wajjin. Qophiin bara sanaa kan muuziqaa keessumaa akkam ture ree? Qophiin bara sunii qophii waan agartee falmiidha nuti. Akka gartee nama artistoota yookaan akka wallistoota feemiin barbaannu maallaqa barbaannu afaan kanarratti loluu turre. Afaan keenya hedduu cimfamuu ture. Mooraal hangana hin jaamneen sossoohuu turre. Yeroo sana keessumaa yeroo sirba kana agarsiisuudhaaf sochootanii maal faatu isinirra gahaa ture? Dhiibbaa poolisaa ta hangana hin jaamne saansuura godhaan hin jaan inni guutamee oodiyensiin bakka qabattuu cal ja'anii eega wallee eegalle fa'aa adda nu facaasan. Nama ari'anii qabanii nu hidhuu turan fa'a. Dhiibbaa akkanaatiin nurra bu'u. Abdii Abiib Kabiroon kan inni ittiin beekamu sirba isaa Oromiyaa biyya goototaa jedhuuni. Nuti gaa bakka dhugaasan jirra gaafasi. Oromiyaa biyya goototaa biyya abboo handuraa qabsaawwan ilmaan kee gabrummaa fi roorroo gootuu sirraa. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Finfinneerraa.